Fi jaalalaa biyya jirtanitti dachaa daddabalee isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kanaa? Nagaa keessanii? An nagaa fayyaa kiyya, galata Waaqayyoo. Baga eegamtanii, baga jiraattanii, baga nagaa taatanii. Har'as immoo waa lama qabadhee tan dhufee jira. Har'a immoo walaloo fi hibboo qabadheen dhufe. Egaa waan ajaa'ibaati. Waan diqqii mana kana keessa jira, oduun durii jira, walaloon jira, hiibboon jira, mammaaksi jira. Wantoonni hin jirre hin jiru. Hin jirre bichaatu mana kana keessa jira. Kanaaf warri haaraa taatan welcome isiniin jedhee isin simadheera. Subscribe, like, share godhaadha. Warri maatii taatan immoo koottaa dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Hiibboodhaan jalqabna gaa. Hiibboodhaan jalqabna. Asirra hiibboo keessatti kan hiibbifatu hiibboo gaafa jedhu, kan deebii kennu immoo hiibbakka yookaan hibib jedha. Kanaaf hiibboo gaafan jedhu isin immoo hiibbakkaa jettu. Egaa hiibboo hedduutu jira. Shan isiniin deebisa. Shan immoo koomentii irratti deebistu. Badhaasa argattu. Badhaasa qabdu na biraayi. Oo deebisuu baattan immoo ani iyyuu isiniin deebisa viidiyoo itti aanuuni. Hiibboo hiibbakka. Dugda hidhattee mana keessa kaatee, deebiin isaa hartuu manaa. Hiibboo hiibbakka. Aaddee Dinqii yaa lola ishii, deebiin isaa kanniisa. Hiibboo hiibbakka. Siiqqee qalloo yaa daabee ishii, deebiin isaa mishingaa. Hiibboo hiibbakka. Harka kaa'ee xeerii si lakkaa'e, deebiin isaa lixii yookaan bukoo bukeessuu. Lixiin Amaariffaa fakkaata. Bukoodha. Hiibboo hiibbakka. Bixxillee yaayyoo harki hin cabsu, deebiin isaa misira. Hiibboo hiibbakka. Jaarsa funyaan qottoo, jaartii dugda sululaa. Shumburaa fi qamadii. Isaaf immoo isintu deebisa. Yoo nyaate hin jiraata, yoo dhuge immoo hin du'a. Akka duwwaadha. Shaayetti shambaayetti harkaan nan qabina waatu dhalataayetti, bakka duwwaa. Kololaatee dhiqee manarra kaa'ee, blank space. Gudii waaqaa lafti kaatee dhaabatte, bakka duwwaa. Kuni akka boonasiitti deebistu. Gaafiin kun deebii ja'a qaba. Waa ja'a diniqii jedha. Kanaaf yaalaadha, shaakalaadha. Bakka fiddanii fidaatii deebisaadha. Hoo deebistan badhaasa qabdu siniin jedheera. Amma immoo walaloodhaan itti fufna. Mata duree walaloo kiyyaa "Baga deemteedha". Baga deemtee. Baga deemte sin kadhadha seete. Ega deemuun keen oollee otoo turuu baatte. Baga deemtee miila fageeffattee sitti meera durayyuu ni barfatte. Otoo turtee waan baay'ee balleessita. Deemuun kee anaaf gaarii, eenyu akkan ta'e na barsiifta. Nan deebi'a jettee akka hin yaanne, hingaa kan kana dura waliin jiraanne. Si bareera eenyummaa kee sirriitti hubadhe, nan hiikkadhe baay'een si waliin gubadhe. Kana sii miti, waaqumatu na fure, eessan dhaqee gaafan si bare, maaltu qalbii na gurgure. Dhimboosi jettee eegda yoonaa, gammadeen jiraachaa jira kunoo boonaa. Durayyuu ati karaa dheeraaf hin mijattu, lafa sitti dukkanaa'e kan raftu, lafa teessetti kan haftu, ati anaaf hin maltu. Kaayyoof mul'anni koo fagoodha, si harkisuuf yeroon qabu, hojiin kee nama dura diriirsuu kiyyoodha. Waaqatu miila koo irraa kute funyoodha, an darbeera deeme nagaatti, karaan dugda handaaqqoo siif haa ta'u, eessatti wal agarraati. Gantuu tuffachuudha, naannoo isheen jirturraas fagaachuudha. Gantuuf hattuu waliin guyyaa tokko nyaachuurra, dhugaa fakkeessanii karaa keerra kaachuurra, namaa jedhanii si waliin jiraachuurra, bineensa afaan hin beekne madaqsuu wayya. Gantuun nama miti, maqaatu nama malee, namas hin taatu jooraa malee. Citaan takka mana keessaa buuteef manni hin dhimmisu, deemuuf jiraachuun keessa homaa natti hin hir'isu. Si himachuus sis hin komadhu. Hojii harka keetii tokko lamaan nyaadhu. Harreen haada kutteetti jennaan ofittuu jabeessitee sii wayyoo boruu kee ofitti dukkaneessitee jedha. Walaloon kiyya xumurameetiin jira. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa isaa galatoomaadha. Yaada keessan immoo koomentii irratti barreessaa isiniin jedha. Eebbifamaa.